لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي لكي غرفمي غرفمي أنا ما غرفمي أبا بغرا وربيو دما أبا بغرا وربيو Makaba, makailma, makafara kulkulung, sadawaka tukotina manna, amin. Waka yugofta Kenya, waka wakota, motimotota, hayan safararisan barakati. Angalo diga cabalafe, dua nafsi, badisi tanam, tu makisa sasabe waka sate kana nugeb galen gudan sati fatau. Makasa wamne makashe kambira nambisne makana ada Kenya marami. Faisa Kenya kan nudesi, umsalubbu Kenya sababa kan nutati makashe kan ulfati kan ibifame nufatau. Kadana sani dan kan nunu fini gumsa sani dan kan nuradan baner gamata wakayo kango sani takata tasan tigalani gudan sana agaw wakayo kan jallatan wakayo kan sin jallatu jolen wakayo maka gofta Kenya Jesus Kristus sidan maka iga sa dan galasin fayisi dan maka wakum masatin nu jallatu daf maka go waka Kenya tin galani gudan dabale sati fataw jolen wakayo gofta Kenya Jesus Kristus jolen du baro mariami jaalalleen ergamootaaf tolootaa maqaa gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiidhaan akkam bultanii ameen nagaan galanne waaqayyo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos hunduma keenyaatiif haa baay'atu baga ayyaana du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kanii bara 2014dhaan nagaadhaan isin ga'e egaa waa'ee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yeroo dubbannu kan nu uume caalaa dhiiga isaatiin nu bituunsaa isanni nu uume sana ni caala yeroo inni nu uume dhala namaa kana yeroo inni uume qaamisa fayyaa qormaata tokko sarran geenye nu fayyisuudhaaf jireenya bara baraatti nu deebisuudhaaf garuu dhiigi isaa dhangala'ee lubbuunsaa harka seexanaatti dabarfamee kennamee haangoo waaqummaa isaatiidhaan immoo isa ofiisaatii dhiphina fudhate kana dhiphina sanatti nurraa balleesseetoo du'a keessaatti gara jireenyaatti nu ceesise galanni guddaan isaaf haa ta'u. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos erga du'ee moo ka'ee booddee maal ta'e akkam ta'e? Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo hunduun fuuldura akkam ture edda du'aa ka'e immoo maal akka ta'e beekuun barbaachisaadha. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos yeroo hunduun fuuldura amala waaqummaa isaatiif amala foonummaa isaatiin wal keessa kan jiraatu hojii hojjechaa kan ture waaqummaa isaatiin dhokatee foonummaa isaatiin immoo mul'atee hojii hojjechaa ture. Namoonni baay'een kanaadhaa fi isin waaqa keessanii akka fannistaan maaltu qoricha isinitti godhe jedhee Phaawulos akkuma dubbate sababni inni fannifameef foon sababii uffateedhaaf waaqummaan keessa hin jiru haangoo waaqummaan qabu jedhanii itti dogoggoruudhaanitu Kiristoosin dabarsanii akka inni fannifamu taasisan. Garuu ergi du'aa ka'ee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka isa yeroo hinduunii fuulduraatti namni itti qoosuudhaaf namni itti dhiyaatee waan barbaade irratti raawwachuudhaaf haangoo hin qabaanne jechaadha. Isa beebees kanaaf gooftaan keenya Yesuus Kiristoos erga du'a keessaa ka'e akkam ta'e akkuma Yohaannis jalqaba dubbatetti samirraa kan gadi bu'ee malee gara samiitti kan ol ba'e hin jiru. Akkas jechuun maal jechuudha? Akka dhufeetti kan samirraa dhufe akka samirraa dhufetti immoo kan deebi'ee ol ba'e Kiristoos isa ta'e sana dhugaa ba'eera. Kanaaf Kiristoos akka samaa irraa dhufetti yeroo dhufe dhokatee yeroo dhufe namni utuu san beekin ergi ol ba'e garuu gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka namni isa beekuudhaanitti gara samiitti ol ba'e. Daawitiyyuu akkas jedhee dubbata gooftaa keenya Yesuus Kiristoos faarsaa Daawiti faarsaa 46 lakkoofsa 4 irraa kaastanii inni akkas jedha. Nuni qabeenya isaatiitiif nu filate gartuu Yaaqoobiidhaas immoo warra jaallate Waaqayyo ilillee guddaadhaan gara samiitti ol ba'e gooftaanis sagalee ergamootaatiin faarfatamaa gara samiitti ol ba'e nugusa isaaniidhaafis ni galateeffatan jedhe. Waaqayyo yeroo gara samiitti ol ba'e faarfatamaa sagalee eenyutu sagalee ergamootaatiin sagalee qulqulloota isaatiin faarfatamaa gara samiitti ol ba'e jedhee Daawit dubbata. Inni gaa dhaaltuu ijoollee isaa nuuni dhaaltuu ijoollee warra qomoo Yaaqoob taane warra kana yeroo nuuni edda nu eebbisee booddee gara samiitti ol ba'e maaliidhaan ol ba'e jenna Kiristoos faarfatamaa kabaja guddaadhaanitu ol ba'e. Akkasuma jedhachuma irratti amma faarsaa Daawit 46 lakkoofsa 7 irratti immoo maal jedhaa? Waaqayyo mootii addunyaa kana hundumaatti isaanis ni faarfatu. Waaqayyo mootii addunyaa kana hundumaatti isaanis ni faarfatu. Egaa Daawit akkas jedhe yeroo Waaqayyo ol ba'e raajiidhaan yeroo dubbate Daawit gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dhufee utuu ardii kana irratti dhufee nalatin utuu foon hin uffatin fuuldura akkaataan ol ba'uu isaatiin dhuma irratti immoo maal akka ta'e akkamittiin akka nutti ol ba'u akka biyya lafaarra turetti
akka biyya lafaa irratti dhiiga isaa dhangalaasetti akka biyya lafaa irratti gad salphatetti akka biyya lafaa irratti haangoo isaa dhoksee fooniin salphate sanatti utuu hin taane ulfina isaa guddaadhaan faarfatamaatii ol ba'e. Kiristoos yeroo samaa irratti dhufee namni maalummaa isaa hin beeku garuu akka inni faarfatamu sun maalummaa isaa ibsuudhaaf yeroo ergamoonni faarfatan afaan ergamootaatiin yeroo faarfatame sana waaqa ta'uu isaa ibsa. Waaqa ta'uu isaa jala muree ibsuu isaatiin kan ta'e kan ka'e faarfatamaatti gara samiitti ol ba'e gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Kiristoos egaa yeroo faarfatamu maal jedhamee faarfatama naa jetta Waaqayyo jedhee faarfatama. Dhiiga kee dhangalaasuudhaan foon isaa dabarsee kennuudhaan warra cubbamootaaf jecha lubbuu isaa dabarsee kennuudhaaniti addunyaa kana xumure ergii kana xumure boodamo ergii kana xumure booddee attamtee naa jettan faarfatamaa gara samiitti ol ba'e. Daawit akkas jedhee dubbata. Iyyoobii immoo akkas jedha. Iyyoobii boqonnaan isaa 19:25 ta'an kaastanii akkas jedha Iyyoob. Akkuma Kiristoos samaayii irraa dhufee samaayitti ol deebi'e lubbuun nu keessa jirtu immoo yeroodhaaf nu keessaa yeroo baatu isheenis gara samiitti ol baati. Foon keenya biyya lafa keessa turu malee akkas jedha Iyyoob. Iyyoob boqonnaan isaa 19:25 hanga 28tti sagalee tokkotu jira. Ani isa Waaqayyoon nan arga. Foon koo kanarraa narraa addaan baatee yoo isheen awwaalamte an dhaqee isa ija kootiin nan ilaala. Isa dhaqee ija kootiin nan ilaala. Ijoma kootiin nan ilaala. Eeyyee qaami koos ija kootiin ilaala isa jedhe. Akkas jechuun maal jedhu Iyyoob fooniidhaan yeroon biyyoota awwaalamu lubbuu kootiin dhaqee samaa irra jiraachuu isaa nan argaa. Iyyoob dursee dubbate Kiristoos samaa irraa dhufee foon uffatee hin fuuldura samaa irra dhaqee taa'u Kiristoos achirraa aangoo guddaadhaaf waaqummaan isaa guddaan akka inni achirra jiru sababii beekuudhaaf an dhaqee isa ija kootiin nan argaa. Iyyoob akkas jedhu Iyyoob boqonnaan isaa 19:25-28 naa dubbistan an dhaqee isa ija kootiin nan argaa. Namni dhaqee Kiristoosin ijaan argu kan inni danda'u lubbuudhaan dhaqee arga. Yeroo inni lubbuudhaan dhaqee argu inni gaafa dhufee bara isaa sana keessa biyya lafaa kana keessatti lubbuu isaatiin harka seexanaatti dabarfame kenname foon maasaatti harka seexanaa foon uffate sanaan harka seexanaatti dabarfame kenname yeroo deebi'ee gara samiitti ol ba'e immoo dhaqee ija kootiin nan argaa. Isattis immoo nan gammadaa jedhe. Iyyoob kana bichaa dubbate miti. Iyyoob kana bichaan dubbate. Ammas akkasuma jedhe akkuma iddi lafa keessaa bishaan xuuxee damee baasu akkuma iddi bishaan xuuxee lafa keessaa damee baasu anis dameen sun anarra jira. Damee jechuun iddi keenya Kiristoosidha. Nuun immoo damee isaati. Nuuni damee isaati. Kanaaf du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos egaa maaliidha naa jettan Kiristoos du'a keessaa erga booddee gara samiitti ol ba'e. Akkasuma jedha Wangeela Maarqos boqonnaan isaa 14:24 irraa immoo maal jedhannaa jettan sagaleen Waaqayyo akkasuma jedha ofuma isaatiin Kiristoos immoo yeroo dubbatu. Utuu isaan nyaatanii barattoota isaanii argee isaaniin eebbisee akkuma kanatti immoo nama baay'eedhaaf jedhee kan dhangala'u dhiiga koodha. Inni kun kakuu haaraaf kan dhangala'u dhiiga koodha. Dhuguma isiniin jedha. Mootummaa Waaqayyootti ammasin galtanitti ammasin wayinii isa addisii isa haaraa kana keessaa dhuddanitti an deebi'ee dhufee murtii kana isinitti laadhu. Deebitanii gaafa deebi'ee dhufu immoo isaanis immoo ilaala barattoota isaatiin jecha kanatti dubbata. Dhuguma isiniin jedhaa jedha. Mootummaa koo isaa dhiigaatiin bitamtan jechuusaa. Mootummaa koo jireenya koo isa bara baraa isa dhiigaatiin argamta sana. Inni kan fuulduraa kan dhiigaatiin miti dhiiga yoo ta'u kan dhiigni duraan dhangala'aa ture kan oolaa kan reettii kan goromsaa inni ture sun kan ifama cubbuuti. Inni kun garuu dhiiga kooti isa mootummaa Waaqayyo isa bara baraa sanatti hin argattan. Erga kana jedhee booddee barattoonni isaa faaruu galataa faarfatanii eddii isaan faarfatanii booddee immoo gara Dabra Zayitiitti deebi'an. Inni immoo isaan biraati maal gara samiitti ol ba'e. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara samiitti ol ba'e. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos gara samiitti ol ba'uu isaatiin macaafni qulqulluun dhugaa nuu ba'a. Wangeela Maarqos boqonnaan isaa 16 lakkoofsi isaa 15 irraa kaastanii hanga 20tti innaa dubbistan sagalee Waaqayyoo akkas jedha. Asumarraa yoo nannaan sun dubbise. Phexros Qanaanaawii kan jedhaman sun isaan hundumti isaanii erga isaa wajjiniin jiraatanii booddee ani isin fuuldura gara Galiilaatti nan sokkaa. Isaaniidhaanis immoo hangoo erga isaaniif laatee booddee taayitaa erga isaaniif laatee booddee isaanii na eebbiseetu immoo gara samiitti ol ba'e. Taayitaa maalii? Taayitaa amantii,
Taayitaa maalii? Taayitaa Kiristoosin ittiin beekan. Yoo Kiristoosin beekan Kiristoos eessa akka dhufe eessa akka inni jiru beeku jechuudha. Kiristoos eessaati akka inni dhufe Kiristoos immoo eessa akka inni dhaqu maal gochuun akka sarra jiru dhala namaarra maal akka inni jiru yoo Kiristoos eessa akka dhufe beekneti Kiristoos immoo eessa inni akka inni dhaqe beekuu dandeenya. Kiristoos yeroo lafa kanarra dhufe maal uffatee dhufe attamitti dhufe erga lafa kanarraati waan fakkaatee dhufe sana erga raawwatee booddee maal fakkaatee moo gara samiitti ol ba'e jennee beekuuf barbaachisaadha. Iddoo kana beeknee booddee gara samiitti ol ba'uu isaatiidhaaf gara samiitti ol ba'uu isaatiidhaaf wangeelli qulqulluun iddoo dhugaanuu ba'a erga ta'eeti. Erga dhugaanuu ba'a erga ta'eeti sagaleen Waaqayyoo Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos akkas jedhaan dhaqaa wangeela Maarqos boqonnaa isaa 16 lakkoofsuma 15 irraa kaasee akkas jedhe beenaa gara addunyaa hundumaatti uumamoota hundumaadhaaf wangeela lallabaa kan aman kan cuubame ni fayyi kan hin aman kan cuubamnis itti faradama mallattoo kanas immoo maqaa kootiin gootu afaan haaraadhaan hin dubbattu boofas waan tokko isin gochuu hin danda'u waan hamaas irratti gochuu hin danda'u waan na amajjeesus waan nama miidhus yoo isin kennam isin miidhuu hin danda'u warra dhukkubsattoota immoo nu fayyistu jedhe. Aangoo iddoo kana laatee booddee aangoo kana laateef barattoota isaatiif. Iddoo kana dubbatee booddee erga silxaana kana laawwatee booddee silxaana kana duukuu waa deemee ittiin hojjetu utuu hin taane inni si gara samiitti ol ba'e. Erga gara samiitti ol deebi'ee booddee immoo akkas jedhan inni immoo deebi'ee isaan wajjinidha hafuuraan isaanuma duukaa ture. Isaanuma duukaa ture. Gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Har'a Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos erga du'a keessaa ka'ee gara samiitti ol ba'e. Gara jireenya isaa isa duraa isa nuuf jedhee salphate san isa nuuf jedhee dhiphate san isa nuuf jedhee waan biyya lafaa namarratti murteessu murtii sana erga fudhatee booddee inni kun hundumti isaa ijoollee isaa erga bilisa baasee booddee aangoo kan immoo barattoota isaatti erga laatee booddee erga barattoota isaatti laatee booddee gara samiitti ol ba'e. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkas jedhaan namicha isa fayyise sana edda fayyisee booddee dhaqee mataa kee lubatti qabee jedhe. Mataa kee lubatti qabee jechuun mataa isaa jechuun miti. Waan miila keetii kaasee amma mataa keetiitti hojjette afaan keetiin dubbadhu. Mataa keenyarra maaltu jira naa jettan afaan keenyatu jira. Afaan keenyatu dubbata. Yeroo qaamni keenya nu dhukkubsatu. Yeroo mataan keenya nu dhukkubsatu. Duddi keenya garaan keenya miilli keenya yoo nu dhukkubsate kan waa'ee dhibee qaama keenyaa kana kan dubbatu hin jiru naa jettan mataa keenya ta'ee mataa keenya keessaa immoo afaan keenya kana. Mataa kee dhaqee lubatti qabe jechuun barattoota isaatti luboota isaatti yeroo gaafa kana jechuun lubooti ga'een isaanii mataa namaa ilaaluudha. Mataa namaa ilaaluu jechuun immoo bareedina isaa jechuun mataa namaa kana jechuun qaama keenya hunduma isaa manaaji kan hoogganu mataan keenya nurra hin jiru taanaan jiraachuu hin dandeenye. Namni harka tokkoon jiraachuu hin danda'a. Harka tokkoon immoo dhabee. Namni miila tokkoon jiraachuu hin danda'a. Miila tokko dhabee. Namni quba isaa dhabee quba kaan jiraachuu hin danda'a. Namni garuu mataa dhabee nan jiraachuu hin danda'u. Namarra mataan hin jirtu taanaan jireenyi hin qabu dhalli namaa. Akkuma sababii kanaaf dhaqee mataa kee lubatti qabi jechuun waan qaama keetiin hojjetu, waan miila keetiin hojjetu, waan harka keetiin hojjetu, harki kee dhiiga namaa akka dhangalaasa. Miilli kee gara badiitti akka si geesse. Laphee kee keessa waan cubbuun akka guutan. Yaada kee kana keessatti waan ciiggaasisan akka jiru mataa keetti gaafa dhattee qabdu mataan kee kun qaama kee kan hunduma isaa bulchaa. Qaama keenya keessaa tokko irratti naan jiraachuu hin dandeenya. Qaama keenya keessaa tokko irratti naan jiraachuu hin dandeenya. Mataan keenya nurra hin jiru taanaan jiraachuu hin dandeenya. Inni ni dhaqee mataa kee lubatti qabee jedhe waan hojjette hunduma isaa dhaqeetii gadi jedhiiti gadi ofii kee gadi qabiiti fuula lubootaa duratti cubbuu keessana himadhuuti jedhe. Eddii kana jedhee booddee ofiisaaf Kiristoos maal jedhee nama mataa isaa kottaan itti qabaan jedhe. Ofiisaaf attamtee naan jettan gara samii isaatiitti ol ba'e. Gara teessoo isaatiitti ol ba'e. Gara aangoo isaatiitti ol ba'e. Gara taayitaa isaatiitti ol ba'e Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Kanaaf egaa sagaleen Waaqayyoo iddoo akkas nuun jedheetu hundumti keenya iyyuu maal gochuutu jira Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akka dhumanne du'a keessaa ba'e. Ka'ee gara samiitti ol ba'e. Nuunis du'a keessaa kaanii gara samiitti ol ba'uun keenya nuu yeroo isaa eeggata malee. Phaawulos qulqulluun immoo akkas jedha gara warra Ibrootaa boqonnaan isaa 9 lakkoofsi isaa 13 kaastanii innaa dubbistan sagaleen isaa akkas jedha yeroo dubbatu Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos. Egaa Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'aa fudhatee akkuma isa duraa immoo du'a isa kanii namatti du'a fidutu hin taane jireenya bara baraa akkasiin argattaniidhaaf isa dhokatee ture san isa dhokatee ture san kakuu aaraadhaaf giddu kaleessa kan ta'u akkasiin hubattaniidhaaf ammas immoo
isin ajajamuu keessan lubbuu keessan ilaan ofirratti murteessaa lubbuu keessan beekaa ofirratti akka seera Museetti hundumaa kan qabate kan saawwaa kan re'ee dhiiga warra kanaa isaanumti kun yeroo Museedhaan ittiin dhiiga kana buusee dhiifama cubbuu kennaa ture. Garuu inni kan kakuu haaraa kun kan dhiiga Kiristoosiin kan jireenya bara baraattiin argataniidha jedhan. Museen humtiyyuu jalqaba dhiifama cubbuudhaaf namoota harkaa re'ee goromsa saawwaa qarsiiseetu dhiifama cubbuu argachiisaa ture. Inni kakuu haaraan inni amma keessa jiru garuu inni kan gooftaa keenya Yesuus Kiristoos garuu kan oolicha isa kamisa dhiiga isaa nuuf jedhee dhangalaasee erga dhiiga isaa dhangalaasee booddee immoo isa seera Museetti fakkeeffame sana dhiiga oolaa ta'ee oolicha jedhamee kan waamame sana inni jireenya lubbuu keessanii kan bara baraa akka inni ta'uudhaaf jireenyi lubbuu keenyaa kun bara baraan kan isheen jiraattu Waaqayyo biraadha. Lubbuun keenya kun eessadatti akkam ta'e akkamittis lubbuun keenya kun Waaqayyo bira maal taati kaatee dhattee ol baatee ni jiraatti. Foon keenya kun immoo yeroodhaaf lafa keessa turuu danda'a. Kiristoosii guyyaa 3 ture nuni guyyaa 3 turre miti. Maaliif inni huumaadha nu immoo huumamoota. Inni sababii guyyaa 3 keessa ansangaa guyyaan tokkoyyuu baqiidha sa'a. Tirfiidha sa'aatiin tokkoyyuu tirfiidha ka'uudhaafis wanti isa dadhabsiisu hin jiru. Nuti garuu ganaa wal heenna addunyaa kanarratti wal eegneti wal duukaa dhalli namaa kun baay'inni namootaa meeqa akka ta'an erga biyyi lafaa kun darbuu kan isheen dandeessu. Baay'inni nama meeqa akka barbaachisu inni galmee isaa irraa qabu. Gaafa yookiin baay'inni cubbuus meeqa akka inni ta'u baay'ina namaa duukaa qulqullinni warri qulqullaa'an warri cubbuu hojjetan erga isaa walitti qabatanii booddee baay'ee kun hundumti isaa walitti daamee meeqa akka ta'e isa ilaallateeti biyya lafaa kana dabarsa Kiristoos. Biyya lafaa kana dabarsuudhaaf yookiis firdii bara baraa du'aa kaasuudhaaf Kiristoos waan eeguu qaba. Maal eegannaa jettan baay'ina namaa eeguu ni qaba. Baay'ina namoota cubbamoota keessaa gara qulqullootaatti idaaman ce'anii ganaa barbaadaa jira. Baay'ina warra isa kaadanii baay'inni isaanii meeqa akka ta'e ganaa eegaa jira. Baay'ina warra qulqullummaa utuu qabatanii qulqullummaa dadhabanii immoo biyya lafaa kana dadhabanii gara cubbuutti kufan isaaniinis kan eeguu qaba Kiristoos. Maal dabaree baay'ina warra cubbuu utuu hojjetanii cubbuu isaanii irratti cubbuu warra dabarachaa jiran kana baay'inni isaanii meeqa akka ta'an cubbuu isaanii meeqa akka ta'e kan murtii barbaadaa isaanitti kennu isaanii argachuudhaaf waan eeggachaa jiru qaba Kiristoos. Kanaaf Museen akkas jedhe gaa kanaafitti maal jedhee akkuma Museen iyyuu jalqaba dhiifama cubbuu keessaniidha re'ee sa'a oolaa qalee akkuma cubbuu keessaniif dhiifama argachaa turtan inni ammaa kun garuu dhiiga kan dhiiga walichaatiin qulqulloofne galanni isaaf haa ta'u Waaqa keenya. Kanaaf Kiristoos garga du'a keessaa ka'e mo'attam ta'e yennaa jettani gara samiitti ol ba'e ofiima isaatiin dubbate akkasuma jedha wangeelma Yohaannis boqonnaan isaa 5 lakkoofsuma 36 irratti na kaastan ofiima isaatiin gaafa dubbate Kiristoos ani isinin duran bu'aa jedhe barattoota isaatiin utuu isaan taa'anii nyaachaa jiranii maal jedhe isin dura bu'aa jedhe Maariyaam Magdalaawiinis akkasuma jetteen Maariyaam Magdalaawiin barattoota isaatti dhaqee himaa inni Galiilaatti isin dura bu'aa. Ergi du'aa ka'ee asii fachiin gonne gooftaan keenya Yesuus Kiristoos bitaan mirgan jenna gara Galiilaatti dhaqee barattoota isaatiin waan hojjetee hanga guyyaa 40 erga wajjiniin ture booddee gara samiitti ol ba'uudhaaf achi keessatti seera kakuu aaraa kana keessatti seera waaqeffannaa seera mana tajaajilaa seera aarsaa seera dhiifama cubbuu erga barattoota isaatti himee booddee achumaan immoo Galiilaadhaan ol ba'a. Kanaadhaaf Phaawulos qulqulluus maal jedhaa isin yaa warra Galiilaa kana maaliif sammuu keessanii miitanii gara samii keessa ol ilaaltu. Akkuma inni sin ammoo utuu ilaaltanii samaa irratti ol beekuni akkuma kana immoo deebiin dhufaa. Akka inni deebiin dhufus deebiin nu dhufuun isaas immoo utuu deebi'ee Kiristoos nu dhufu ta'e kan firdii faradee biyya lafaa kana dabarsuutu hin jiru. Dhufee nan faradaa jedha. Hojii ergamootaa boqonnaan isaa 2 irratti immoo naa kaastanii dubbistan gooftaan keenya Yesuus Kiristoos barattoonni Kiristoos utuu isaan mana qulqullummaa Yerusaalem keessa ta'anii utuu isaan kadhatanii Hafuurri qulqulluun dhufee isaan irra bu'ee. Hafuurri qulqulluun dhufee isaan irra bu'ee. Egaa gooftaan keenya Yesuus Kiristoos erga gara samiitti ol ba'e immoo akkam ta'e maal jettan immoo nan dhufa ni jedhu immoo hafuura qulqulluun dhufee isiniif hin ergaa ofii qofiis deebii nan dhufa akka ijoollee abbaa afaan hin qabnetti immoo isin dhiisu jechuudha. Ijoollee abbaa afaan hin qabne jechuun egaa jireenya isaanii hin beektu. Ijoolleen abbaa afaan hin qabne wayyaa ijoollee Kiristoos hin qabnerra. Nama abbaa afaan hin qabnetu irra jireenya jiraachuu danda'a. Namni Kiristoos hin dhabeenyaan jiraachuu hin danda'u. Dhufeensi fudhadhaa. Gareessaatti gara abbaa kootitti dhufeensi fudhadhaa.
akkas jechuun maal jechuudha isinitti dhufeenan faradaa deebisni hin turu. Waa'ee akkaataa dhufaatii isaatii immoo wangeela Maatewos boqonnaa 24tti maal akka ta'u mallattoo isaa kaa'eera. Akka Kiristoos dhufu ol ba'eeras nan dhufas isinittis nan murteessaa. Isinittis nan murteessaa akka hojii keessanitti. Wangeeluma Yohaannis boqonnaa isaa 15 irratti immoo boqonnaa 15 irratti akkuma barreeffamee jirutti namni akka hojii isaatti akka inni fudhatu akka Kiristoos fuuldura dhaqee dhaabbatee gatii hojii isaatti argatu ofii isaatiin ni fudhata. Ofii isaatiin ni dubbata Kiristoos. Fakkeenyicha immoo warra hojjettoota qacareeffanan sin inni tokko sa'aatii ganama dhufee inni tokko sa'aatii 6tti dhufee inni tokko sa'aatii 11tti dhufee abbaan qabeenyaa sun immoo mana taa'e ofii isaatiin mana taa'etu warra hojii hojjetan kan miindaa kennuudhaaf nama biraa ergee warri jalqaba dhufan sa'aatii 6 caalaa fudhannaa warri sa'aatii 6 irratti dhufan immoo sa'aatii 11 caalaa fudhannaa jedhaniitu laphee isaanii keessatti yaadu. Yeroo kanatti hundumti isaanii utuu isaanii waliin caalin kaffaltii tokko wal fakkaataa kaffale. Yeroo kanatti attamitti sa'aatii 11tti dhufanii nuun qixxee fudhatu. Isi warri ganama dhaqxan, isi warri sa'aatiidhaan baatan ammas sa'aatii 11tti dhufee kan naaf hin hojjenne fakkeenyaan gaafa barsiisu dha. Ammas sa'aatii 11 kanatti inni irra dhufee hin dhaabanne aaraan galfadhan jenne wanta isatti kenname hojjete. Isin ganama kaatan dhaabachaa turtan. Silaati isa sa'aatii 11 caalsisee kennuudhaaf iyyuu fedhii koo ture. Garuu wal isin caalsisu jedhee wal qixxeessee isin ilaalle. Abbaan qabeenyaa isarratti murteessuudhaaf qabeenya murteessuudhaaf aangoo hin qabu ittiin jedhee yeroo akkasittiin jedhe. Akkas jechuun maal jechuudha? Namoonni gara galgalaa kana keessa Kiristoosin amananii gana dhufaatii Kiristoositti qulqullaa'an jiraachuu danda'u. Akkas jechuun maal jechuudha? Utuu Kiristoosin hin dhagaan gaafama Kiristoosin dhagaanii kaasanii immoo qalbii isaanii jijjiirratanii jireenya bareedaa amantii dhugaa kadhannaa dhugaa dalaga dhugaa hojii dhugaa hojii bareedaa hojjetanii sa'aatii 11 irratti dhufanii gara mootummaa isaa yeroo inni dhufee firdii laatu jireenya bara baraa kan argatan jiru. Namoonni baay'een immoo gara ijoollummaa isaatiin akkas jechuun ijoollummaa isaanii amanni mana Waaqayyoo keessatti guddadhe jecha mana Waaqayyoo keessatti guddachuun seenaa namaa hin jijjiiru. Hojii Waaqayyoo hojjechuutu seenaa jijjiira malee. Mana Waaqayyoo keessa turuudhaan miindaan namaa kaffalamu hin jiru. Keessa turuudhaan utuu hin taane keessa taa'anii waan bareedaa hojjechuudhaaniti miindaan namaa kaffalamu. Fakkeenyaan gaafa barsiisu isin maal si geesse sa'aatii 11tti dhufes kaffaluuf hojii isaa tokkan isaaf kaffaluun taasisi. Fakkeenyaan egaa Kiristoos yeroo lammaffaa deebi'ee dhufu miindaa keenya nuu kaffaluu dhufu. Dadhabbii keenya nuu kaffaluu dhufu. Waan biyya lafaa irratti hojjenne kanaaf addaan baasee kan hojjetteetta gatiin dadhabbii kee kana gooteetta murtii kan sitti ta'a jedhee dhala namaatti faraduudhaaf dhufa Kiristoos. Fakkeenyaan yeroo barsiise kanatti barsiise. Raajicha Daani'el boqonnaa 6 lakkoofsa 5 irratti ilaala. Warri Faarsiidha warri miidiyaamotaa waan isaan jedhan Daani'eliidhaan gaafa akkasasan arraa kaasnee ilaala. Arraa kaasnee hanga guyyaa 30tti namni tokko waaqa keenyaaf akka hin saganne jedhanii walii galan. Waaqayyoof hin sagadu Waaqayyoof faarfadhu taanaan ikkoo miindaan koo addaan citaa jedhe Daani'el ilaala. Namni attamitti turu Waaqayyoon hin faarfatin akkamittiin ta'a miindaa kun na duraa cita na duraa irra ta'a. Isaan walii galan mootii isaanii Daariyoos kan jedhamutti geessan. Isin irratti walii gale maal gochuu hin danda'a jedhe. Maal gochuu hin danda'a? Garuu waan isaan barbaadan beeka Daariyoos kan jedhamu mootiin kun. Namoonni kun maal yaade kan isaan jibban nama biyya Baabiloonitti booji'amee dhufe Daani'el jibbuurraan kan ka'e seera kana baasan. Sana booddee ishii jedhanitti walii galan. Daani'el yeroo isaan kanatti walii galan ni argaa ni dhagaas ni argas. Garuu Daani'el maal hin goone addaan hin kunne maal gochuu keessa turuudhaan mana Waaqayyoo keessa turuudhaan jaalala Waaqayyoo keessa turuudhaan Waaqayyoon beekuudhaan booji'amee jira Daani'el akkatti addaan kutuun qabu. Daani'el kana Waaqayyoon waaqessuu hojii gaarii hojjechuu kan inni dhisu lubbuun isaa foon isaa yoo garaa gara baate duwwaa ta'e. Kana booddee Daani'el mana isaa cufate maskooti isaa ba'aa biiftutti banee galagalee Waaqayyoon amala isaatti fufe. Deebinee dhaqanii kasasan yaa mootii namni ajaja keetti hin bulle jiraadha. Namni qajeelfama kee hin fudhanne seeratti baastee seera nuyi baasnet seera ati baastes namni didee jira. Maaliif namni Waaqayyo sagaduu jira Daani'el jedhanii gatti dubbatan. Akkasii maala ta'uree neencaafa kennamu. Neencaafa kennamu wayyaa fuudhanii Daani'elin neencatti gad darbatan. Inni addaan hin kunne wanti dhaafee kadhannaansaa faaruunsaa galatoon Daani'el neenca fuudhee jijjiira. Neenca fuudhee akka namaatti obbolaa taasiseef Daani'elidhaaf. Daani'elin hin jaallata Daariyoos mootiin kun. Daani'el lama dhugaadha. Daani'el lama amantiiti.
Daani'eel turuu isaatiin hojii gaarii nama hojjechaa turedha malee hojii fakkeessaadhaan hin turre. Ala tokko kan biyya lafaa fakkaate ala tokko kan waaqayyoon fakkaanne Daani'eel. Fakkiinsa halkanii guyyaa bonaa gannatti Daani'eel kan waaqayyoon fakkaatu hojiirsaa miindaa isaa Daani'eel waaqarraa argachuudhaaf murteessa. Arra namoonni baay'ee wal fakkeessinaa. Inni dhufaa Kiristoos yeroo inni dhufu waan nu miindaa dhabna. Gatii dadhabbii keenyaa dhabna. Eeguu kanatti Daani'eeliin fuudhanii gaafa leencatti darbatan Daani'eeli ani foon hin nyaatin waan nyaatin guyyaa ammasiitu guyyaa torbaaf ture foon leenci kun utuu waan nyaatin gaashaan beelessanii akka Daani'eeliin gaasirritti nyaatuudhaaf. Hammina irratti hammina isaan hojjetan ilaala. Cubbuu irratti cubbuu isaan dalagan ilaala. Guyyaa torba booddee Daani'eel fuudhanii gaafa darbatan leenci kun ol ka'e Daani'eel akka obboleessa isaatiitti simate. Afaaniin simate miti leenci kun harka isaatiin simate Daani'eel wajjiniin taphachaa bula. Asirraa waa tokko hubachuun barbaachisa. Halkan walakkaa ka'ee Daariyoos akkas jedhe. Mootichi Daariyoos kun akkas jedhe. Isa Daani'eel boollatti darbatamee kaase, isa Daani'eel boolla leencaatti kenname kaase irriban arganne mootiin kun. Namni biyya bulchu kun nama tokko baay'ee warra biyya sanaa xaqilaalaa sees nama tokko sanaaf dhiphachaa bula. Biyya koo keessatti nama baran bushaa jiru keessatti nama qulqulluu akkamittiin dabarsee leencaaf kenna jedheetu akkamittiin firdii akkasii farada jedhee yaadda abu. Arra waan nu hojjennu namatti hin tolu. Waan biyya lafaa irratti hojjennu namatti hin tolu. Waan mana amantii keessatti hojjetamu dhalli namaa namatti hin tolu. Nama jibbisiisa. Mootiin kun garuu egaa erga Daani'eel leencaaf kenname reeffa isaa yoon fidee awwaala lafee isaa yoon funaanee awwaala waaqayyo qulqullummaatti naa lakkaa jedhee halkan walakkaa ka'e. Laala mootiidha kun nama tokko barbaacha ka'e. Arra taayitaarra yeroo jirru yeroo haalli nuu mijatu nama meeqa akka beelessu nama meeqa akka ajjeessu beekuun barbaachisaadha. Daariyoos garuu nama tokko Daani'eel na barbaachisa jedhee. Gaafa karaa walakkaa godhu Daani'eel jedhee waamuu jalqabe. Nama leenca bula. Nama leencaa hojii boolla leencaatti darbatameti waamuu jalqabe Daariyoos. Yeroo kanatti Daani'eel akkas jedhee afaan isaa saaqqatee sagalee mootichaa dhaga'ee sagalee mootii sanaa Daariyoos dhaga'ee na waamaa kan jiru sagalee mootii ta'edha. Arra sagalee waaqayyooti kan nu waamaa jiru beekuun barbaachisaadha. Nutti dhufa waaqayyootu hin beekin murtii nutti kennuudhaan nutti dhufeera ammas. Yeroo kanatti Daani'eel seema sagalee mootii kana sagalee mootii Daariyoos kanaa gaafa dhagahu yaa mootii ani jiran jenna waggaa bara bara moo'ee ilaala argitanii. Bara baraati immoo yaa Daariyoos yaa mooticha bara bara moo'i. Waaqa ani qabadhe afaan leencaa cufee obbolaan haati sana wajjiniin bule. Yaa Daani'eel jedhe ilaala. Bara baraan moo'i jechuun maal jechuudha bara baraan jiraadhu. Laf boolla leencaa keessa taa'e afaan leencaa boolla leencaa keessa taa'e bara baraati mootii eebbise Daani'eel. Mootii eebbise bara baraan jiraadhu jechuudha du'aa koottis jiraadhu jechuusaati. Samiirrattis jiraadhu jechuusaati. Kana booddee Daani'eel an fayyaa kooti dhagicha irraa galgalchanii Daani'eelin ol baasan. Ajaja tokko baase mootiin kun arraa kaasanii waaqa Daani'eelitti amanaa. Waaqi Daani'eel afaan leencaa cufee ooshee ergate waaqi Daani'eel dhugaadha. Anis isuman qabadha isinis isa qabadha. Arraa kaastanii namni waaqa Daani'eelitti naman biyya kana keessa jiraatan jedhee isaanitti galgalche firdii laachuuf jechuun kana jecha fakkeenyaati. Daariyoos irraa barachuun hin danda'amu. Kana booddee amma samaa isaan hin dhiisni. Arraa kaastanii sodaadhaaf oollannaadhaan waaqa Daani'eeliidhaaf sagadaa jedhee ajaja baase mootichi Daariyoos. Maaliif leenca boolla keessatti dhiisee Daani'eel fayyaasaa biraa fuudhe. Leenca bira dhaqaan jennee lubbuu isaan jenne lafee isa dhaqee fudhadhaa yoo na nyaatis naanis nan nyaatu Daariyoos kun qawwee qabatee nanne hawtuu ati manaa isaa rafaa jirtu halkan walakkaa jedhe sayyuu. Nama tokkodhaan na gargaaraan jenne yoo leenci na qabatee jenne. Yoo leenci kun inni Daani'eel nyaate naanis na nyaataan jenne garuu yoo naa danda'ame Daani'eel waaqni qabu sun waaqni waaqessu sun Daani'eel isa sooshuudhaan yoo shubaa baat anaan dabarsee nan kennu lafee isaa funaanee awwaalee tanu qulqullina argadha waaqa koo biraa jedhe mootii ta'e. Arra akkas jechuu barbaachisa namni taayitaadhaan wal caaltan. Isa singajjallaadhaaf mee akka kanatti dhaabbadha du'a keessaa kaatu. Du'a keessaa kaatanii gara samiitti ol baatu. Gara samiitti yoo jirmu sama irra safoon keenyaan gan lubbuu keenyaan ganaadhaan numite. Lafuma kanarratti nama keessaa addaan baatanii waan qulqulluu hojjetu waan qulqulluu jedhamtanii waamamtu duuba. Nama saamuudhaan qulqulluu jedhamtanii waamamtan. Nama ajjeesuudhaan namni qulqulluu jedhamee waamamu. Macaafa qulqulluutti kan barreeffame keessaati hojiin isaanii gara samiitti ol beekan jedhamu warra qulqulluu hojjete duwwaadha. Warra waan gaarii hojjete duwwaatu samaaitti ol beedha jedha malee kabajaan ol faarfatamaa ol bahe malee warri cubbuu hojjetan faarfatamaa fi ol hin baane. Iyyoob akkas jedhe ka an dhaqee waaqa koo ijaan nan argaa jedhe du'ee lubbuu kootiin dhaqee waaqa koo nan arga jedhe sanaaf jedhee dhiiga isaa dhangalaasu jedhe
Kanaaf uummata Waaqayyo arra gooftaan keenya Yesuus Kiristoos du'a keessaa adda ka'ee booddee gara samiitti ol ba'e. Daawitis ol ba'ee jedhe, Iyyoob ol ba'ee jedhe. Wangeelli qulqulluun hundumti isaayyuu gara samiitti ol ba'e. Edda ol ba'e booddee immoo deebi'ee ni dhufa. Akka inni deebi'ee dhufu si beekuun barbaachisaadha. Mana qulqullummaa Yerusaalem keessaa hin bayinaa. Asuma keessa jiraadha. Nan dhufa hafuura qulqulluun sin erga. Gaafa guyyaa 40 eddee akkas jedhee booddee gaafa guyyaa 50 affamu hojii duuka bootaa boqonnaa 3 irraa kaastanii naa dubbistan. Utuu isaan mana qulqullummaa Yerusaalem keessa jiranii hafuurri qulqulluun dhufee isaan irra bu'ee. Hafuurri qulqulluun dhufee yeroo jennu waaqa adda biraa jechuun miti. Hafuura qulqulluu jechuun isa dhokkataa dubbii Waaqayyo kan isaan hubachiisu jechuudha. Maaliin hafuuraatiin fooniin kan argame jechuudha. Inni sun fooniin argameera Kiristoos yeroo dhufu. Hafuurri qulqulluun immoo yeroo dhufu maaliidhaan argama? Kan isaan hin beekne beeksisuudhaan argama. Malee akka gooftaa keenya Yesuus Kiristoos waaqa keessaa waaqa hafuura qulqulluu sadan keessaa inni dhufee ilmi yeroo dhufu waaqni hafuura qulqulluu hin dhufe gaafa jedhamu akka Kiristoositti foon uffatee gidduu deddeebi'e otoo hin taane hafuurri qulqulluu dhufuun maaliin beekama? Waan isaan hin beekne beeksisuu, hubachiisuu, waan dubbachuu hin dandeenye dubbachiisuu, waan namaaf hin danda'amne isaan hojjechuudhaanitti hafuurri qulqulluun gara isaanii dhufe. Afaan biyya lafaa kanaan dubbatan maal ta'e gara isaanii dhufe hafuurri qulqulluun waaqa hafuurri qulqulluun garuu hin argamu. Sana dubbachuudhaan hafuura qulqulluutu isaanirra bu'e jechuudha. Waaqa nu barsiifateef galanni isaaf haa ta'u. Abbaa, Ilma, hafuura qulqulluu hanga bara baraatiin. Amiin. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Lakki gorfamee gorfamee anamaa gorfamee. Abaa buharraa borbiyyoo dhumaa.